tolega kuma dama fuɗa sadi waamicha kiyya kabajjanii af gaaffiinaa waliin gochuudhaaf istuudiyoo kootti argamtanii utuu isin dhukkubuu utuu dhadhabdanii utuu baay'ee isin dhukkubuu dogonatti argamuuf guddaa galatooma jechuun jaalladhaa. Akkam fooyyee isinitti qabaa dhukkubii keessan kun fooyyee qabdu moo ittumaa isinitti cimaa jira? Egaa akkuma ati na ilaalaa jirtu dhukkoo beekameera lubbuun mormatti na rakkattee na keessaa ba'uuf jetti arra kanani as dhufe waa tokko dubbachuufan dhaamsan qaba. Eeyyee dhaamsa gabaabduu tokko uummata biyya kanaatti akkatti naa dabarsituun barbaada. Mee dhaamsa qabdan kana uummata bal'aa kanatti nuuf himaa. Dhaamsa akkamiiti utuu keessatti sun dhukkubuu uummata kana bira nan gaha jettanii dhufuu keessaniif baay'ee sin galateeffachaa. Mee dhaamsa keessan kana uummata kana biraan nuu ga'aa. Ituma dadhabdanii dubbachuu yaalaa. Elaa akkas naa jedhiin isin mee maaltaa yoo qabaatanii yaada qajeelaa fi gaarii lammii isaa ciruu fi billaa mirmirsu maalii? Yaada gaariif bareedaa walitti dhiyeessinee qooda wal nyaachuu fignu maaliyoo wal gorsinee? Maaliif taana walitti sanyiif qomoo adda addaa gara diinummaa gataa daraa anjaalalaa horadhaa naa jedhiini dhala koo. Uh-huh.